Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Biyyoota kabajamtoota hordoftoota keenya kan daawwachaa jirtan chaanaala Hordaa Show. Asumaan gaa hanga dhuma qophii keenyaa nu faana turaa isiniin jecha, hanga dhuma qophii keenyaa nu faana turaa isiniin jecha, ol seennee waan takka takka daawwannaa, galatooma. Ashama harka fuune, kabajamtoota fi hordoftoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Kan guutuu addunyaarra jirtan, nageenya keenya qilleensarraan bararaa isin bira haa ga'u isiniin jecha. Alhamdulillah, har'a wantoota takka takka qabannee isiniif dhufnee jirra. Hanga dhuma qophii teenyaatti nu faana turan. Afeerraa keenya chaanaala Hordaa Show like, share, subscribe godhachuudhaan nu faana turan isiniin jaa, nagatti. Hojiilee akka takka takkaa gaa tan dalagaan beeyin barachuu barbaaddan hedduu jira. Chaanaala keenya jala deemtanii like, share, subscribe godhuudhaan waan nuti isinii dabru sana asirratti daawwannaan akkaataa hojiilee hedduu bartan, hedduu tan itti fannaan yookaan maahir akka afaan Oromootitti goota ittiin yaamaman hedduu qopheessinee isiniif finna waan ta'eef, asirratti obboleessi kiyya Jibreel Jamaal waan jedhuun isinii gaafadha. Dabarse. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan nu idanii like, share, subscribe godhuudhaan hin dagatinaa. Sadaqaan hanga dinga. Kanaafuu wanti inni jiru akkuma wanti isin kaate. Wanni kun wanti dabarsaa jiru waan fardiiti. Hojii adda addaa qabannee isiniif dhiyaanne, seenaa Oromootii fi aadaa Oromoo, sabuu qabaa Oromoon waa hunda barachuu dandeessan dhuftanii karaa keenyatti. Qophii addaa qabannee hanga nuti dhufnutti nagaan naaf tura. Share, like, subscribe godhuu hin dagatinaa. Ciao. Dalagaaleen takka takka tannee barattan isin jennu takkanaa tana fa'a. Abbaan fedhe dalagaa akkanaa itti barachuu fi nuti itti yaadullee hin dandayuu. Barumsa ajaa'ibaa guddaa feesifti. Takka kanaa.